Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu jenne gaa bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabaadhaa isiniin jecha har'aan tana nama yeroo dheeraa jechuudha. Mucaan kun laal akkuma argitan Bilaal Jaaniin. Bilaal Ahmad Jaaniini amma barataa kutaa 11ti. Isaa xiqqaati gaa dhufee biyya kana immoo dhalataa Su'uudii Arabiyaati. Achi dhalatee achirraa gaa akkuma beekamu kaargoo godhamee biyya kana dhufee jechuudha. Kaargoo godhamee biyya kana dhufee asi barumsa jalqabee har'a kunoo 11 barachaa jira. Ummaan isaa mamlakaa biyya Arabiyaa Suudi Arabiyaa jiraachaa turte har'a kunoo dhufte jechuudha. Mee walumaa galatti waggaa meeqa booda wal agartan? 13 moo 14? Kunoo laal. 11. Amata 11 booda har'a ummaa isaatii fi Bilaal wal arganii jechuudha. Kanaafuu har'aan tana gammachuu gaa addaatu itti dhaga'ama isaan lachuutu jechuudha. Miira isaanii ibsachuu hin danda'ani. Asii wanni jechuu barbaanne warri ammaan tana kaargoo godhaa jirtan amma riippoortii irra fuunee deemu jirra amma yeroo ammaa kana jechuudha. Ijoollota lama sadi afur fa'aa argine amma ta kaargoo godhanii fidan ta baatii jaha ta amataa ta amataa fi wayii ta akka Bilaalitti kaargoo har'a godhamtee dhufte jechuudha. Okay. Har'a inshallah wanni nu isiniin jedhu Rabbiin gartee isinitti hin dheeressinii ilmaan keessan akka kaargoo gootan kana yeroo gabaabatti warra itti galu isin haa godhu haala isinii mijjeessee jechuudha. Isinii galaa miti. Maaliif jennaan jireenyi biyya namaa kuni keessaa uka Suudi Arabiyaadha. Ilmaanii fi haadhaa fi abbaan hedduu hedduu osuma wal yaadan osuma qalbiin isaanii adda facaatu osuma ta'anii jiraatan jechuudha yeroo dheeraa. Kanaaf Rabbi isin haa laaffisu. Asumaanuu du'aa isinii goona. Mudannoon akkana namni keenya ka biyyaa baqate waan kana hunda keessa jira jechuudha. Har'a waggaa 13 osoo hin ta'in ka waggaa 23ti jira. Ka ijoollee isaa asirraa fuudhee achitti bira deebisee jiraa'u. Ilmi isaa asitti dardaree haariyatti iqaamaa fuudhee fi achi guuru jira. Gaa barana akkuma beekamu hedduudha jechuudha. Warri ilmaan achi geesse. Kanaaf biitti namaa biyyuma namaati. Har'a iqaamaan geessitus li'annahu waraqaa biyyattii san waan hin arkanneef jecha ilmi ilma keetiitis booda gaa yoo gaa Rabbi tolchee haalli jireenyaa kun jijjiirame malee ilmi keetiis booda ilmoo isaa kaargoo godhuun shakkii hin qabu jechuu barbaadeeti. Kanaaf san hunda Rabbi isinirraa haa guutu. Yaadaa muraada keessan guutee walitti isin haa qabu maatii keessaniin. Ka ijoolleen as jirtu, ka haadhaa fi abbaan achi jiran, ka biyya adda addaa keessa facaatanii jirtan. Ilmaan jechuun midhaan onneedhaati. Ka galgalaa ganama arkaa jiraattu jechuudha. Ka galgalaa ganama akka soorataatti yeroo isaan agartu qalbiin tee itti gammadaa bultu jechuudha. Kanaaf addunyaadha maallee inni gartee jireenya addunyaa inni hin guutamu akkuma fedheewu yoo ta'e jechuudha. Kanaaf isinillee ni hadhaa Rabbi adda isin hin baasin ka adda baases wal biratti isin haa dachaasu isiniin jenna. Ummaa Bilal maal jetta? Bareedaadha. Ilmaan gargar ba'anii jiraachuun ni ulfaatti. Lubbuu keenya toltee jirti. Amma fuula duraa amma yaada ilmaan keenya keessa jira. Yaada qabna. Nama hunda yaada muraada Rabbi haa guutuuf isin jedha. Akkasii kana gaa namni Oromoon jette goonni nama dura seeneef ifaa jettee beekaa. Kana hoggaa jennu namni gubate laalaa ibiddaa kanuma gubateetu beekaa jechuudha. Kanaaf waan kana irraa dubbachuu barbaannee asiin gartee yaada kana isin dhiyeessine nutillee namuma akkasitti kaargoo godhamee waliin dhufeedha. Kanaaf Rabbi isinirraa guutu walumaanuu jechuudha. Kanaaf namoonni ganaa biyyarraa baqatuuf hamilee qabdanii fi hayaatanii ganaa jirtanilleen hedduu bultii jaartanii ilmaan dhadhaluu biyya namaa keessatti hedduu ulfaataadha. Hanga Rabbi isin laaffise hojjettanii galtanii fa'aa biyyatti yooniif jireenya keessan fooyyessitan bareedaadha. Haalli durii fi ammaa wal addaa biitii tolaa jirti, babbareedaa jirti, ekonomiinis guddachaa jirti gara fuulduraatti inshaallah bakka guddoo ni geessan jennee abdannaa. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.